الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، الله عز وجل يقول ربنا كجب: أفرأيتم ما أديس النار، إبدأ التي تورون، شدة كان الرامي أديسا، إبدأ قبسيبتني شدة الرامي أديسا، Ibidda aayyoon teessan biddeen itti isinii buuftu sun irraa mee odeeysaa jechuudha. Ibidda hiraatatti affeellattan sun irraa mee odeeysaa jechuudha. Ibidduma shidannu kana hawaatti affeellannu kana. Gorsa qabaa barkunummaan. Afara'aytum, mee odeeysaa boo, annaara allatii tuuruuna, ibidda shidattanii qabsiifattan. Ibidda qabsiifattanii shidattan kanarraa mee odeeysa. A'antum, isintu, ansha'tum shajaratahaa, muka sii uummate moo, am nahnul munshi'uuna, moo nu isinii uume je'a bar. Muka ibiddarraa qabsiifattan kana anaa isinii biqilche moo lafarraa moo isintu uummate? Haaya, muka sun keessa hoo ibidda naa isinii kaaye moo isintu keessa kaayyate? Aboo, isin waa ibiddaas keessa hin kaayyanne, muka sunillee isin waan biqilfanne, anumaan muka sun isinii biqilchee isinii uume. Maa galata kiyya naa dhabdanii? Mee maalumaan isin godhee galata kiyya diddanii? Mee an isinii godhuu malee maaliin isin godhee na kafartanii, anaa gadi makhluuqa kiyya yaamtanii, naa gaditti awliyaa geebartanii maa gabbartanii jechuu laal. أفرأيتم النار التي تورون، ibidda shidattan kanarraa odeeysaa mee. أأنتم أنشأتم، isintu uummate moo، شجرتها، muka sii isintu uummate moo، أم نحن المنشئون، moo nuti isinii uume jedha Rabbiin. Lakkisuman uume yaa Rabbiin. كل شجر فيه نار، kulli mukaatu ibiddi keessa jira. Kulli mukaa ibiddiin keessa jira. إلا العناب، gambeelloo taate malee. Kulli mukaa Rabbiin ibidda keessa nuu kaa'e. Yoo gambeelloo taate malee. Gambeelloon qofti immoo hin qabdu jedha. Gambeelloon qofti ibidda hin qabdu. Rabbumaa dhorkate isii. Gorsumaaf. Nuun gorsuuf. Yoo mukaa tiilachuu mukuma. Yoo dachii tiilachuu dachiirraa waliin baate. Kun ibidda qabaatee kun ibidda maa dhabee jettee yoo mukuma sunuu gaafatte. Ee, ka ibidda qabu sunis an Rabbiin na keessa kaa'ee, Rabbiin na keessa uume jechuma si hima. Yaa gambeello, ati maaltu ibidda si dhorke, biittuun ibidda qabdi yoo jetteen, anis Rabbumaan na keessa hin kaa'inne jechuma si himte. لسان الحال, afaan dubbatu osoo hin ta'in. Ammaas mukuma jiidhaa kanaahu, mukuma jiidhaa kana keessa ibidda kaa'e Rabbiin. Mukni jiidhaan baarzaafiin alaa lulattu sun hundinuu ibidda qabdi. Kulliin mukaa ibidda qabdi gambeelloo malee, osuma jiituu kanaa jechuudha. لقوله تعالى: الذي أنشأكم من الشجر الأخضر نارا. Dabarsitan kaa suuratu Yaasiin keessatti. Muka jiidhaa irraa ibidda kan isinii baase bar Rabbiin dandeettii isaatiin jedhe. Mukuma jiidhaa kana keessatti waa lama walii qabe. Muka jiidhaa keessatti bishaanii fi ibidda walii qabe. Jiidhaan guyyaa cabsatee fi bishaan turraa yaa'a. Yoo walirra hidee ibiddaa turraa baha. Mukuma jiidhaa kana keessaa hin bishaan isinii uume. Bishaanii ibidda walii qabe. Mukuma jiidhaa irraa hin ibidda isinii baasa. Dandeettii tiyya gadi hin laaltanii. Akkumaan bishaanii fi ibidda bakka takka wali qabe sanittiin, wali qabuu danda'e sunittiin akhiraa isin kaasuu danda'a. Gorsa meeqaa keessa jira sin. Akkumaan ibiddachi keessaa baasettiin qabriirraa isin baasuu danda'a. Akkumaan bishaanii ibidda wali qabettiin isin wali qabuu danda'a dirree maasharaatti. Alla jabeenyi isaa numa jabaadha. Yaa ibiddaa fi yaa bishaan, maaltu bakka takka isin wali qabe jettee yoo gaafatte, Rabbumaan waliin nu qabee jechu sii mala لسان الحال. Yaa ibidda kanana silaa bishaan nama dhaamsanii muka tokko keessa wajji jirtanii, bishaan kun kamin si dhaamsuu dhabe isaati yaa ibidda jettee yoo gaafatte, ibidda sun, ibiddi sun siif hima: Rabbumaan narraa dhorke. Ee, silaa bishaan nama ni dhaamsanii, Rabbumaan muka keessa narraa dhorke, ibiddi sun siif himaa لسان الحال jechuudha. Yoo gallaaltee akkasi gallaalte jechuudha. Ajaa'iba! قل جي يا محمد. Ayyee eenyuun mee ibidda isinii uume ji'iini. Ayya afara'aytum mee naa odeeysaa ji'iini. Annaara ibiddarraa mee odeeysaa. Allatii tuuruuna ka shidattan irraa odeeysaahi. Ibidduma shidattan kanarraa odeeysaa. A antum ansha'tum shajaratahaa sa isintu muka isii uummate moo am nahnul munshi'uuna moo nuutu isinii uume jaa Rabbiin. Rabbumaan nu uume jaa. Rabbumaa. Nahnu ja'alnaahaa nuti ibidda kana ni goone tadhkiratan gorsa isinii goone. Nuti ibidda mukarraa baasuu gorsa goone takka. Mukarraa bahuun san gorsa nuu qaba jechu. Rabbiin dandeeytiin isaa jabduu jechu irraa fudhanna. Takkaahuu ibidduma kanaahuu gorsa irraa fudhanna. Ka ibiddi addunyaa kunuu qaanqeen isaa akkana nama gubdu. Maalayyaa ibidda jahannam hamaa sunii jechuu gorsa irraa fudhatta. Innaa nahnu ja'alnaahaa nuti ibidda kana ni goone. Tadhkiratan gorsa isinii goone ibidda aakhiraa irratti tan nama qajeelchitu jechu. Khatunuu kanaa maalayyaa suni ibiddi ka ibiddi jahannam dachaa torbaatam kanaa deebiti oowwa. Dachaa torbaatam kanaa deebiti oowwahi kan xiqqoon tunuu kana nama gubdu. Qaanqee takka godhanii yoo si qaban halla'uu jettee utaaltalaa damsi gootee. Haaya kan tunuu kana si dhukkubdu maalayyaa tanaa dachaa 70 oowwisiitti deebi'ee jechuu gorsaa keessa jira laa. Innaa nahnu ja'alnaahaa nuti ibidda duniyaarraa kana ni goone tadhkiratan gorsa goonee bar jechu. Ajaa'iba! Rabbiin bishaanuma keessaahi bishaanuma ibidda wal cinaa kaayee bishaan biraa ibidda sii baasa. Ibidda biraa bishaan sii baasa. Bishaanuma baharaa kanarraa ammaas yoo fedhe eletirika namaa shida. Bishaanuma Abbaay kanarraa yoo fedhe eletirika nuu shida jechuudha. Bishaanuma kana faayidaa isaa guddina. Ajaa'iba! Dandeettii tiyyaaniin bishaanii fi ibidda bakka takka wali qabe. Eenyuun muka sun isinii uume? Anuma isin uume. Innaa nahnu ja'alnaahaa nuti ibidda kana goone tadhkiratan gorsa goone. Wa mataa'an qananii goone. Lilmuqwiina, lilmusaafiriina, imaltoota karaa yaa'uufillee qananiidha goone. Imaltoonni karaa yaa'u saharaa keessatti, gaffaa keessatti muka oli qabeetuma ibidda itti qabsiifata. Ibidda irraa baafatee ibiddas mukuma kanarraa qabsiifata. Ka shidus mukni kanuma. Achuma taltal ja'a bineensis itti asii yaa'u deema. Akkamitti irraa ba'a? Bineensarraa ifirraa dhorkanii. Bineensi hogguu bitte shidhatte sitti asitti asii yaa'u. Cal jettee ofirraa bira raftan jechuudha. Ajaa'ibaa kun ni'imaadha jee. Akkatti ibiddi irraa ba'u moo mukarraa waluma rigan. Waluma riguun irraa baha. Tokko uranii tokko tokko keessa naqanii kana walitti riinaan aaree aareetuma bu'u irraa jedha. Haaya ammallee buuftuu waan niitinillee ibidda qabsiisaatuma turre bar. Buuftuu Tirikaa. Tirika ni beektanii tirika jiru ka dhagaa baatirii. Baatirii harkaa. Isa dhagaa toppii nyaatu san. Kan halkan yoo akkasi qabsiifte mallaqa jiru san. Sibiila tana. Ka sibiilaa tokko. Mataarra buuftuu qabaa. Buuftuu isaa sana irraa ibidda qabsiisuma turre aduurraa. Aduu qabneetuma. Waqta waaree tana aduu garagalchineetuma. Qaraa bishingaa kan akka gartee goggogaadha. Qaraa bishingaa ka goggoge takka qaraa boqqolloo goggoyte sana irraa solloysnee keessa keessoo isii sun adii san kan laaftuu san akkana buuftuu samii garagalchinee isii san dura gubbatti waa xiqqasho gubnee alatti irraa tolchinaa beeku. Akkana duuba bu'aan tana keessa ta'u. Gurra isii san keessa uraa qabdii malee bakka ijji tirikaa waliin hin baatu. Bakka ijaa sun keessa ol neeynee aduu gara galchina. Aduu yogguu gara galchine iftiin isii tokko tokko biraan irra jira. Oofaa oftuma akkana gara galchinaatuma iftiina sun achirra buufna iftiinni sun haa qaraa sun irra bu'u. Iftiinni sun qaraa sun irra yogguu bu'e irra teessifna duuba walakkaa irra dhuftu. Itti teessifna itti eegi gaammatti dhaqe jennee. Akkasumatti taa'i hin jenna amma. Waa xiqqasho akkasitti taa'i. Fideetuma arraba xiqqoo babaasee babaasee buk ja'a. Iftiin ibidda ta'e fuuf goonaan kunoo ibidda ajaa'iba. Achi garagalchineetuma haasa keessa keenya fuuf goona haasaa wali qabatee bak shidanna ibidda. Ashidaatti waaddanna akkasi gaafatti gaafa gaaratti gaafa ijoollee gizee ashidaa boqqolloo kana fa'a. Ajaa'iba dandeettii Rabbi ilaali. Aduu irraa kee ibidda nu qabsiise. Aduu irraayis qabsiise, muka jiidhaa irraayis nu qabsiise. Kan muka jiidhaa kana irraa ajaa'iba. Muka jiidhaa keessa bishaanii fi ibiddi hojjetaa kanaa irraa ajaa'iba. Naxnu jacalnaahaa ibidda duniyaa kana goone tadhkiratan gorsa isinii goone wa mataacan lilmuqwiin imaltoota karaa deemuufillee qananii goone halkan shidatanii ofirraa bira ciisan. Fasabbix bismi rabbika alcaziim Rabbii kee guddaa ka ta'e qulqulleeysi Rabbii kee guddaa ka ta'e sun qulqulleeysi Rabbii kee guddaa ka ta'e qulqulleeysi yaa Muhammadoo yaa ilma namaa jechuudha. Subhaanallah jee jechuudha. Jaa aboo. Subhaanallah. Qulqullaa'e Rabbi. Fasabbih qulqulleeysi yaa ergamaa kiyya Muhammadoo bismi rabbika alcaziim maqaa Rabbii keetii guddaa ka ta'e san qulqulleeysi. Maqaa Rabbii qulqulleeysi waan biraatiin yaamuurraahi waan biraatiin yayyaamuurraa qulqulleeysi maqaa Rabbii waa takkaan hin yaamin. Maqaa Rabbii Rabbumaa dhiisi jechuudha. Rahmaan namaan hin ja'amu. Rahiim namaan hin ja'an jechuudha. Maqaa Rabbii keetii qulqulleessii Rabbumaan Rabbumaan yaami takkaahuu aliitti ni dhaamu jechuudha. Maqaa Rabbiitti ali maqaa Rabbii Ar-Rahmaan Ar-Rahiim Al-Malik Wal-Quddus jenna. Maalik faa namaan jechuun numa jira. Maqaawwan keessaa koo qopheeffame ni jira mire. Hadiisa keessattuu an Anas ibn Maalik numa jiru. Maalik silaa maqaa Rabbiitii bar. Aliitti ida'uu wajji dhoorka malee akkasii Maalik namaa baasuu numaan gahu. Garuu aliitti ida'uun dhoorkaadha. Aliitti idaanaan maqaa Rabbii tahe maqaa Rabbii tahuu irraa qulqulleessi aliitti hin ida'in jechuu mataa abduu dura. Aliitti hin ida'in maqaa Rabbii qulqulleessi. Al-Maliku alii taariifaa irratti hin naqan jechuudha. Gaarii fasabbih bismi rabbika alcaziim takkaa'u bismiin zaa'idaadha. Fasabbih rabbaka rabbika alcaziimi Rabbii kee guddaa qulqulleeysi waan isaan hin malle hundarraahi. Zaatuma Rabbiitti fedhee haa. Zaata Rabbii keetii qulqulleeysi waan isaan hin malle hundarraa. Takkaa maqaa Rabbii qulqulleeysi namaan yaamuurraa. Jechuun taha. Gaari jenne duuba hoo. Falaa uqsimu bimawaqi'i nnujuum. Bimawaqi'i nnujuum. Wa innahu laqasamun law ta'lamuuna 'aziim. Innahu laqur'aanun kariim. Fii kitaabin maknuun. Laa yamassuhu illal mutahharuun. Tanziilun min Rabbil caalamiin. Akkasi. Falaa uqsimu laan silaadha, fa uqsimu jechuma niin kakadha. Falaa uqsimu laa hin silaadha, fa uqsimu jechuma anatti niin kakadha. Falaa uqsimu kakad niin kakadha jechuma. Laan silaadha jenna. Sila jechuun zaa'ida jechuu barga. Silaa jechuu ta'adduban ma'allaahiif silaa jenna. Zaa'idaadha jechuu irra sila jechuutu irra adaba. Isiinis illee zaa'ida jechuma. Li'anna al-Qur'aana laa naqsa fiihi walaa ziyaada. Qur'aanni naqsii fi ziyaadaa hin qabu. Kanaaf ta'addubaaf jecha aaya laan kun silaadha jedhanii. Walaakin zaa'ida yoo innis walaakin laa taqluu min faa'ida wa faa'idatuhaa at-tawkiidu jedhanii waa jabeessuuf ta'e silaan tun. Kanuma zaa'idaa sun ma'anatti waa jabeessuu teeyse keessatti miggaadha isin dubbii jabeessuu teeyse. Tanaaf Rabbiin itti hidha. Silaa faayidaa qabaachu baatte Rabbiin nutti hin hidha'u jechu. Laysa kamithlihi shay'un yookiin sunu kaafattiin zaa'idaadha walaakin laa takluu min faayidatin wa faayidatu at-tawkiidu. Laysaa sun gartee gad jabeessuu teeyse kaafattiin sanii. Harfiileen zaa'ida zaa'ida jedhan Qur'aana keessatti hundi miniin zaa'ida. Tun laan zaa'ida dilli jennu kun hundi tawkiidaaf teeyse waa jabeessu keessatti. Haa falaa uqsimu niin kakadha jechuma. Bimawaaqi'i nujuumi seennaa urjiin seentuun kakadhe jechu. Rabbiin waan fedheen kakataa mire. Nuti Rabbiin malee waan biriin kakachuu hin dandeenyu. Rabbi immoo makhluuqa isaarraa waan ni fedhee ni kakata. Tanaafi seennaa urjiitiin kakate akkas jettanii. Falaa uqsimu niin kakadha heey bimawaaqi'i nujuumi seennaa urjiin seentuun kakadhe. Wa-innahu laqasamun law ta'lamuuna 'aziim. Kakuun kiyya kun osoo beeytanii bar kakuu guddaadha. Wa-innahu kakuun kiyya kuni laqasamun 'aziimun law ta'lamuuna jechu. Odoo beeytanii bar kakuu guddoodha jechu. Laqasamun kakuu 'aziimun guddoo taate. Law ta'lamuuna silaa beeytanii jechu. Taqdiimaa ta'khiira goone. Laqasamun kakuu guddaadha. Law ta'lamuuna odoo beeytanii jechu. Aziimun hin dhumte gus. Laqasamun kakuudha law ta'lamuuna odoo beeytanii aziimun il sifa qasamuu saniiti. Kakuun sun guddoo kan taate jechu. Gaari akkas jedhe akkasi cincinqachuurra laqasamun aziimun law ta'lamuuna taqdiima ta'khiira gooneet. Kakuu guddoodhaa bar osoo beeytanii kakuun kiyya kun waanin fedheenuu yoon kakadhe kakuun kiyya kakuu guddoodha jedhe Rabbiin. Hoggaa aduun bahuu dhiyaatte jechuudha sheekha. Fajrii. Bimawaaqi'in nujuumi ga eega nama hogguu isin ga seentu jechuun ku dhokattu san. Suniin kakate duuba Rabbiin. Wa-innahu laqasamun, kakuun kiyya kun kakuu guddaadha bar siloo beeytani. Innahu ja Rabbiin. Wanni irra kakate kana kun. Innahu Qur'aanni kuni laqur'aanun kariimun Qur'aana colleedha. Innahu Qur'aanni Muhammad qara'u kuni. Innahu ay al-matluubu alaykum jechu. Inni isinirra qara'amaa ta'e kun jechu. Laqur'aanun kariimun Qur'aana collee ta'ee bar. Qur'aana bareedaa ta'ee bar. Qur'aana kabajamaa ta'ee bar. Fi kitaabin maknuun sun isin lafa keessan kaa. Fuudha amma lafa. Lafarraa ol fuudhaan jedhe. Kulli kan mushafa Qur'aanaa akkana harka qabadhaa qaraa. Lafarra seelanarra lafa hin kaayinaa. Afatarra lafa hin kaayinaa. Yoo boraatii fi waan kabajaa qabdurra keessan malee jechu. Ol fuudhaa akkasitti. Boorsaa gubbaa yoo keessan faa homaa hin qabu. Lafa kaayuun ammoo kabajaa miti. Innahu laqur'aanun kariim bar inni Qur'aana collee tahe jedhe. Fii kitaabin maknuunin kitaaba sattaramaa tahe keeysatti tahaadha. Fii kitaabin maknuun lawhal mahfuuzii dhoyfamaa tahe keeysatti tahaadha jechu. Maknuunin jechuun sattaramaa kan tahe jechu. Dhoyfamaa kan tahe jechu. Ka namninii fi namnin agarre jechu bar. Falaa uqsimu nin kakadha bimawaaqi'i nujuumi seennaa urjiitiin kakadhe. Wa innahu Qur'aanni laqasamun. Kakuu wa innahu kakuun kiyya kun laqasamun kakuu guddoo bar siloo beeytanii jechu. Innahu ka isinirra qara'amu kuni kitaabi laqur'aanun kariimun qur'aana collee tahee bar jechu. Ka isinirra qara'amu kuni jechu innahuun ka. Innahu ka isinirra qara'amu kuni laqur'aanun kariimun qur'aana collee tahe. Fi kitaabin maknuunin kitaaba sattaramaa tahe keessatti tahan. Maknuun jechuun tiifama jechuudha amma. Shayxaana irraa ka tiifame. Innahu laqur'aanun kariimun innahu ay ilmatlubu alaykum ka isin irra qaraamu qur'aana colle. Kitaaba dhoyfamaa ta'e sattaramaa ta'e keessatti tahaadha. Kitaaba tiifamaa ta'e loohal mahfuuz keessatti tahaadha. Laa yamassuhuu dandahee isan tuqatu. Laa yamassuhuu dandahee hin tuqu jechu. Illa almuxahharuuna malaayikoota qulqulluu malee sheyxaanni dandaheetuu hin tuqu jechu lawhal mahfuuz san dhaqqabanii tuquu hin dandahan. Laa yamassuhuu isan tuqu lawhal mahfuuz sunit deebi amma fi kitaabin maknuunit deebi amma damiirri. Irra hedduun irra jumhuurri ulamaa laa yamassuhuu Kitaabin maknuunin ni deebisan. Kitaaba sattara, tiiyfamaa ta'e Lawhal Mahfuuz. Laa yamassuhuu Lawhal Mahfuuz san hin tuqu. Dandaheetu, dhaqqabeetu hin tuqatu kaa sheyxaanni. Illal muxahharuuna malaayikoota qulqullii tahan malee, malaayikoota xaharaa malee jechu. Waqiila ja'ame Innahu laa yamassuhu Qur'aanun kariim suni warri deebisees jira. Qur'aanun kariim Qur'aana collee kana musaafa kana. Kitaaba musaafaa kanan tuqatu jechuu fassaran. Illa almuxahharuuna warra hadasa irraa xaharaa malee jechu. Warra janaabtaa irraa xaharaa, ka ammallee hadasa xiqqaa irraa xaharaa, warra hadasa guddaa fi xiqqaa irraa xaharaa malee hin tuqatu jechuun hin tuqin kabarun bima'anan nahyi hin tuqin kabajuma isaatiifu. Laa yamassuu Qur'aana kana hin tuqin illal muxahharuuna nama wudu'a qabu malee takkaahuu janaabtaa irraa ka dhiqate malee. Namni janaabtaan qabu kan wudu'a hin qabne reefuma achi deemee fincaane takkaahuu hafuura irraa baasee jalaan irraa yaasee as deebi'e hin tuqatinaahi jechutti warri fassare ni jira. Wa alayhi al-imaamu shaafi'ii rahimahullaahu ta'aalaa imaamu shaafi'iin kanarra jira warri madhaba shaafii kanarra jiran amma. Laa yamassuhu qur'aanun kariimi deebisuu kana damiira isaa. Laa yamassuhu qur'aanun kariim kanan tuqatu musaafa keenya kan nu bira jiru kana. Lawal mahfuuza son ta'in. Laa yamassuhu musaafa kanan tuqatu jedhan. Illa almuxahharuuna, warra hadasa lachuu irraa xaharaa malee jedhan. Kanaafuu namni wudu'a hin qabne kitaaba tuquu hin qabu jedhan. Akka madhaba Shaafi'iitti akkasi. Ammoo jumhuurri hedduun ulamaa akkam jedhan? Laa yamassuhuun loohal mahfuuz hin tuqin, hin tuqatu jechu. Laa yamassuhu addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuurin jedhe. Damiirri waan dubbatame irraa tarra as aantutti deebifamuutu irra owlaadha. Wanni itti as aanu mee maali amma dubbii kana laa yamassuhu kana wanni as aanu maali? Fii kitaabin maknuunin itti aana. Fii kitaabin maknuunin itti aana. Laa yamassuhuun kunuus waanuma itti as aanu kanatti deebifnaa jedha. Laa yamassuhu kitaabun maknuun san dhaqqabeetuu dandeeheetuu hin tuqatu. Illa almuxahharuuna malaa'ikoota malee. Malaa'ikoonni hoo ni tuqatan isaan. Sheyxaanni itti hin dhihaatu jechu laal. Akkana fassarraa jedhan jumhuurrini kanaa irra nu wayya. Yogguu wuduunni nurraa cabe hunda wudu'achuun sun irra ulfaata. Amriin lama hogguu walitti dhufte nabiin tanuma irra laaftuu qabate jee bar. Waani dilii hin ta'iniini. Dilii yoo taate immoo irraa fagaataa jee. Wanni takka hogguu khilaafni keessa dhufte akki lachuu nama hin dileessu. Eega khilaafni keessa dhufe fassaariin akkanattis fassaari akkanattis fassaari jedhanii keessa khilaafni dhufe akki lachuu nama hin dileessu. Gaari laa yamassuhu lawhal mahfuuz hin tuqu illa almuxahharuuna malaa'ikaa qulqullii malee. Malaa'ikaan hoo ni tuqxi haa. Wayii sirraa barreessiti bar kitaaba biraa. Lawhal mahfuuzuma sun keessaa qur'aana ni katabdi malaa'ikaan qur'aana keenya kana. Kunuu achumarraa katabamee dhufe. Een katabe? Malaa'ikaa dura katabe. Katabanii kam godhan? Samii duniyaa keessa gad buusan. Baytul Uzzaa, Baytul Izzaa. Samii duniyaa tana keessa gad buusan. Gaafam? Laylatul Qadrii keessa. Laylatul Qadrii gaafami? Laylatul Qadrii amata Nabi Muhammad keessa ergamuu deemuu. Amata Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ergamuu deemu san. Malaayikoonni Lawhal Mahfuuz irraa katabanii Qur'aanuma kana gad buusan samii duniyaa keessatti. Innaa anzalnaahu fii laylatil qadri jeen. Halkan kabajaa qabu keessa gad buufne bakka takkatti hin jenne? Ee ka gad buusan sun kami? Mushafa Qur'aanaa gad buusan. Ee kan Lawhal Mahfuuz irraa barreeyfame. Kan Rabbiin dubbate Qur'aana isaa keessatti fii suhufin mukarrama. Fii suhufin mukarramah marfuu'atin mutahharah bi'aydii safarah kiraamin bararah kan jee san keessatti dubbate. Fii suhufin suhufa keessatti tahaadha. Gorsi Qur'aana kanaa suhufa keessa jira jedhe. Suhufa jechuun kitaaba. Mukarrama kabajamtuu marfuu'a ol fuudhamtuu mutahhara qulqulleeyfamtuu bi'aydii safara. Harka malaa'ikaatiin barreeyfamtuu ka taate, maktuubatun bi aydii safara, harka malaa'ikaatiin ta barreeyfamte, lawhal mahfuuz irraa barreeyfamtee samii duniyaa keessa ta fidamte san jechu. Akkana je'ee Rabbiin dubbate, malaa'ikaan eegasuu lawhal mahfuuz tuquu ni dandeeysi, keeysaa ni barreeysiti jechuudha. Sheeyxaanni hin tuqatuu jechuma akkana fassaruutu irra nuuf owlaadha, kanaatu irra nutti bareeda. Hayyee, kaani irra bareeda ka je'es hin tuqan, kanaa irra na bareeda je'es hin tuqan, lachuu nama hin dileeysu ki lachuu fassaarita. Laa yamassuhuu danda'ee hin tuqu illa almuxahharuuna malee. Kana hoo jennaan Qur'aana kana warra xaharaa malee ni tuqa? Kaafirri hin tuqu, mu'minni xaharuma jennaan. Subhaanallah inna almu'mina laa yanjisu jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mu'minni hin najifamu jee. Mu'minni hin najifamu jee. Mu'minni nama yoo tuqate hin dilaahu. Akkana jedhan irra hedduun ulamaa. Ulamaan hedduun akkana jedhanii yoo wudu'atan irra caalamu jennaan. Wudu'attanii masgida yoo dhuftan irra caalamu. Wudu'attaniituma masgida yoo dhuftanii Qur'aana qabattanii itti qaraatan irra owla. Wudu'a dhabaa suma waan dilaawan jechuudha. Wudu'ataniituma kabajuma isaatii wudu'attanii yoo dhuftan irra gaarii. Kam irra filattan? Wudu'achuu irra filattan. Wudu'achuu dhabuu ka dilitti hin lakkoofne. Ati ka wudu'a malee tuuxee diloo itti kan hin jenne. Akkasii gaarii. Tanziilun Qur'aanni kun buufamaadha. Min Rabbil aalamiina Rabbal aalamiina irraa buufame. Afa bihaadhal hadiisi antum mudhinuun. Afa bihaadhal hadiisi isa Qur'aana kana antum isin mudhinuuna jee. Kijibsiiftanii, takkaa'uu hanjamaatti gootanii, takkaa'uu laaffifattanii jechuudha. Afa bihaadhal hadiisi hadiisa kana. Antum mudhinuuna jaa Rabbiin. Isin kijibsiiftanii takkaahuu xiqqeeyfattanii jechu. Sa Qur'aana kana xiqqeeyfattanii jechu. Qur'aana xiqqeeyfachuun kufrummaa beekaa. Sa Qur'aana kana isin xiqqeeyfattanii. Wataj'aluuna ni gootanii rizqii keessan kan annakum tukazzibuuna kan kijibsiiftan gootanii rizqii keessan kan kijibsiiftan gootanii dhihana keessan jechu. Wataj'aluuna ni gootanii rizqakum dhihana keessan annakum tukazzibuuna kan kijibsiiftan gootanii dhihanni keessan sunuu Qur'aana kana kan ta'e jechu. Dhihana keessan ta Qur'aanaa, rizqii teeysan ta Qur'aanaa, dhihana keessan kana kijibsiiftanii yaa kuffaarota Makkaa jee. Rizqii isaaniiti kaa Rabbiin rizqii, Qur'aanni kunuu bar rizqii Rabbiiti. Kannaa Rabbiin nuu kanne jechu. Dhihana keenya. Ruuheen maaliin jiraatti? Qur'aana kanaani jiraatti. Dhihana ruuheeti. Dhihanni qaamaa lafarraa baha, biddeenaa bishingaa fi boqqoolloo, qamadii, xaafii. Dhihanni qaamaa immoo samii gad dhufa Qur'aana kanaa jechuudha. Tanaafi rizqii teeysan jeen. Dhihana keeysan, dhihana ruuhee teeysanii kana isin kijibsiiftanii jechuu ni jira. Takkaahuu rizqii teeysan jechuun rooba keeysan jechuttis fassarame. Wataj'aluuna rizqakum rooba keeysan ni gootanii. Annakum tukazzibuuna kan kijibsiiftan gootanii. Biqawlikum jechuu keeysaniin muxirnaa binaw'i kazaa wa kazaa jettanii. Urjii kanaa fi kanaatiin ni roobsifamne jettaniiti isin kijibsiiftanii ja'a bar. Urjii kanaa kanaatiin ni roobsifamne jettanii kijibsiiftanii jechuu bar. Gaaf tokko nabiin akka jee sallallahu alaihi wasallam qaala Allahu ta'aalaa je Rabbiin ni je'e je nabiitu Rabbitti ichi irkise amma. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallama Nabiin je'e, Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbiin ol ta'e ni je'e, Asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun bii jee jedhe. Idhaa usnida al-hadiisu ila Allaahi azza wa jalla, hadiisni hogguu gama Rabbii hirkifame maal jennaan? Hadiisni tokko hogguu gama Rabbii hirkifame yusammaa qudusiyyaa, qudusiyyii jedhama. Hadiis al-qudsii jedhaniin kaa. Hadiisun qudsiyyun ka jedhaniin ka akkasiiti. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, qaala Allaahu ta'aalaa, jee hogguu Nabiin akkasiin Rabbitti ichi hirkise, ka Qur'aana hin ta'in ka. Qaala Allaahu ta'aalaa jee Qur'aana kan hin qara'in, qaala Allaahu ta'aalaa, asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun jee hadiisa qara'eemi. Gaafa Nabiin akkasi hadiisa tokko gama Rabbii hirkise, Idhaa usnida al-hadiithu ila Allaahi ta'aalaa fahuwa yusammaa hadiithun qudsiyyu ni yaamama. Hadiisa qudsii jedhanii hadiisul qudsii jedhama. Liqudsiyyatihi wa xahaaratihi qulqullina waan qabuuf. Xaharaa waan xaharamaa taheef. Qulqulli Rabbi Rabbirraa dhufe Rabbi gale. Saniif qudsii jedhanii qulqulluu jechuudha. Wa idhaa usnida al-hadiithu Ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yusammaa marfuu'an Hogguu gara nabii hirkifame qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam jee hogguu nabiin odeeyse immoo yusammaa marfuu'an marfuu' jedhaniin waan gama nabii ol fuudhameef jecha. وإذا أسند الحديث إلى الصحابي حديث خلا صحابات hogguu hirkifame Umarii kana je Abaa Bakrii je jaan yusammaa mawquufan. Liwuquufihi ala sahaaba, sahaabaarra waan dhaabbateef mawquufa jedhaniini jedhe. Faa'idaadha qabadhaa. Wataj'aluuna rizqakum rooba keessan ni gootanii annakum tukadhibuun kan kijibsiiftan gootanii. Akkasin nabiin jee jee qaala Allahu ta'aalaa Rabbiin jee asbaha min ibaadii mu'minun bii wa kaafirun gabroota kiyyarraa bariisifate Kan natti amanee fi kan na kafreefuu bariisifate jedhe. Gariin natti amanee gariin na kafreef bariisifate. Ammaa man qaal namni jee muxirnaa bifadlillaahi wa rahmatih arjummaa fi rahmata Rabbiitiin ni roobsifamne ka jee fadhaalika mu'minun bii wa kaafirun bilkowkabi sun natti amane urji kafre. Wa ammaa man qaala ammoo namni jee muxirnaa binawi kazaa wa kazaa urjii kanaa fi kanaatiin ni roobsifamne ka jee Fadhaalika kaafirun bii mu'minun bilkawkabi sun na kafre urjitti amane Rabbiin isaa urjuma isaati jeje. Banii Aadam kuni odoo amata 10 roobni cite ama 10 roobni odoo cite eekh akkatti urjiin namaan roobsifamne akkatti urjiin namaan roobneen isinii hima. Amata 10 yoo roobni cite. Amata 10 booda roobni yoo roobe, warri kafruu fedhu sun garuma urjii irkisa jedhe. Urjii kanaatiif bahee tanaaf nuu roobee. Urjii suntuu bahee urjii suniin roobee tanuma ja'an jedhe. Urjiin tun amma duraa bahu jirti maa isin hin roobin jennaan. Amma 10 ejja roobni kun turee yookaan amma 7 ejja. Amatu urjiin sun numa baate. Urjiin sun maa isin hin roobinii urjiin amma dadabree ni dadhabdee urjuma har'aa tanaatu dandahee jennaan. Eega urjiin urjuma. Maaliif roobuu dadhabde nu duratti hoo? Tanaafuu ni kijibdanii dubbii teessan dhiisaa. Rooba kan namaa kannu Allah. Kan rooba namarraa qabuu danda'us Allah jechuudha. Dubbii gad hin laalle isaanuu silaa gad laalanii ni gorfamanii. Urjiin tun ammatuu numa jirti. Ta amata dabree homaa roobin. Akkas. Wataj'aluuna rizqakum rooba keessan ni gootanii isa isin annakum tukazzibuuna kan kijibsiiftan gootanii jee. Sa isin rooba keessani urjitti irkiftanii kijibsiiftanii jee. Gaari takkaa'u Qur'aana kana rizqii teessan katee kana kijibsiiftanii jechutti fassarre. Bareeda kilachuu qabadha. Falawlaa idhaa balagatil hulquuma jee Rabbiin immoo. فلولا إذا بلغت الحلقوم. وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين أكس. فلولا إذا بلغت الحلقومة maaliif yoggaa lubbuun kokkee geeyse maaliif isa yoggu lubbuun kokkee geeyse falawla fahallaa jechu sa maaliif إذا بلغت الحلقومة yoggaa lubbuun kokkee geeyse وأنتم haala isin حينئذ yoggaa sun تنظرون haala laaltanii gartaniini yoggu lubbuun kokkee geeyse san. Akkuma namichi du'uu deemu sana haala laaltanii gartanii. Wanahnu aqrabu ilayhi haala nuti gama isaa dhihoo taaneen minkum isinirra haalatti dhihaannuun walaakin laa tubsiruuna isintu nun garre malee isintu nun garre malee haala nuti gara isaa dhihoo taaneen. Falawlaa in kuntum ghayra madiiniina Falawlaa sa maalifi in kuntum yo taatan ghayra madiiniina ka kani galata hin galfamne yo taatan kani kaafamtanii aakiratti galata hin galfamne yo taatan tarji'uunahaa maa deebisuu dhabdarree jee Rabbi. Tarji'uunahaa kana jawaabni lowla. Tarji'uunahaa maa deebisuu dhabdan in kuntum saadiqiina yoo ka dhugaa dubbattan taate maaliif deebisuu dhabdanii maa ruuheetti gad hin dhorkinaahi. Tarji'uunahaa maa deebisuu dhabdan in kuntum saadiqiina yoo ka dhugaa dubbattan taate Rabbiin hin jiruu keessatti takkaa hoo aakhiraan kaafamnuu keessatti. Eega duunee wanni nu kaasu hin jirtu jechuu keessatti yoo dhugaa dubbattan, haya qaallicha yoo ifii ka kan akka xiqqo duraa fi qabaattan taate, eega duutanii akkasuma kan hafuu dandeessan yoo taate, ka hoggus isinumaatu quduraa harkaa qaba kaayi. Eega quduraa harkaa qabaattan, maan maa itti gadi hin dhoorkinaa qaallicha du'uu jiru san ruuhee maa itti gadi hin dhoorkinaa ree yoo quduraa qabaattan jeeni bar. Eega duune Rabbiin nu kaasuu hin danda'u eega ka jettan taate, isin kaasuu eega ka dadhabee isinummaan du'atti hafuu sun ka dandeeysanii quduraatti qabaattan taate, quduraa du'atti hafuu dandeeysan suniin maa du'a firraa achi hin deebifne ree akkas taatu jiinii je'aa bar. Ee kaa ni dandeeni. Eega soo kan nama ajjeesu jiru kun isinii mi Rabbii gudda'a. Ee akkuma inni ajjeese kana kaasuu ta'a kaa jiin jechuu bar. Falawlaa in kun falawlaa idaa balagatil hulquuma maaliif yoggu lubbuun kokkee geeyse wa antum haala isin xiina idin hogguu sun tanzuruuna laaltanii gartaniin haala nuti gara isaa dhihoo taaneen isinirra isintu nun garre malee Isintu nun garre malee haalaan an gama isaa dhihoo taheen, arkaa tiyyaan, beekkoomsa kiyyaan, dhagayaa kiyyaan, dandeeytii tiyyaan, haalaan gurba dhihaataa tahe, isintu nan garre malee. Falawlaa in kuntum ghayra madiiniina, maaliif yoo kan eega duutanii galata hin galfamne taate, Galata hin galfamnu yoo ka jettan taate, tarji'uunahaa maa lubbuu sun deebisuu dhabdan ree? Maa itti gad hin dhoorkinaa ree? In kuntum saadiqiina, eega duune hin kaafamnuu yoo dhugaa taate, maa ruuhee sun itti gad hin dhoorkinaa reehii? Akkaan isin ajjeesettiin isin kaasa je'anii, nu kaasuu hin dandahu eega ka jettan taate, haya du'a suniin nu ajjeesuu hin dandeessu jettanii maa irraa nan dhoorkinaa? Maa lubbuu namicha gad hin dhorkinaa ree jechuudha. Waa takka harkaan qabdanii adaba godhaa jechuudha. Haa maal irraa kijibsiftan mee maal tartaniimi jechuudha. Gaari. Fa'ammaa jiime. فأما إن كان من المقربين. فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. Akkas gaarii. فأما إن كان ammoo yoo ta'e namichi du'u sun yaa Rabbi. فأما إن كان ammoo yoo ta'e qaallichi sakaraate sun, namtichi sakaraate sun yoo ta'e, من المقربين warra Rabbi dheeyfamurraa yoo ta'e, muqarrabtoota yoo ta'e, warra gama Rabbii dhihaatu yoo ta'e, saabiqoota sun. والسابقون السابقون أولئك المقربون kan Rabbiin jeesan. والسابقون warri gama khayrii daddafu duniyatti. السابقون هم السابقون إلى الجنة warra jannata namuu dura seenuu kajoos. والسابقون warri gara masgidaa subiin ganamee quraana qara'u, warri namuu dura majliisa dhaqu jechuudha. والسابقون warri qaraatiif namuu dura majliisa dhaqu, qophaa'ee majliisaa taa'ee ka'ee. والسابقون إلى الجنة gama jannataatti warra dabru jechuudha. والسابقون warri gama khayrii hunda, khayruma hundattuu warri daddafu jechuudha. Sadaqa, qaraati, soomman, salaata, ibaada, du'aa, zikri, warri gama khayrii daddafu. هم السابقون إلى الجنة أولئك المقربون إسان warri Rabbi dhihaatu lan. فأما إن كان من المقربين warra saabiqoota sun yoo ta'e, harka sadii dubbannee mire jalqaba suuraa tanaa keessatti? Harka sadii dubbanne. Harki sadeenoo saabiqoota takka, أصحاب اليمين lama, أصحاب الشمال sadeen sun dubbannaa. Sadeen sun ammaas dubbachuu deema asitti illee awwalaa fi aakhira wal qunnamsiisuuf jecha, awwala bismillaatii fi aakhira bismillaa wal qunnamsiisuuf jecha. Quraanni munaasaba walii qaba, tanaasula walii qaba, wal argaa jira jechuudha bara. Waan wal quban qabne takkaa miti, firrumaa gaffaa keessa kan facaate takkaa miti jechuudha, tartiiba qaba. Ajaa'iba! Namichi du'uu deemu sun yoo ta'e, من المقربين warra Rabbi dhihaaturraa yoo ta'e, فروح gammachuu jiraafi, فروح diggisii jiraafi, فروح gammachuu jiraafi, وريحان dhihana gaarii ta'ee jiraafi, وريحان rizqii bal'oo jiraafi, rizqii babal'oo jiraafi, وجنة نعيم jannata qananiitii jiraafi. فأما إن كان yoo ta'e namichi du'uu deemu san من المقربين muqarrabtoota warra Rabbi dhihaaturraa saabiqoota yoo ta'e, فروح jechuun istiraahaa jiraafi, gagammachuu takka qaba. Gudu'aa deemu san ni gammada. Gariin nu kaflaabu hawwoo dubbiin numa tolte jaa, awoo haajaan numa taate immoo hojjeta. Biyya teenya bara sakaraata jira oduma ja'uuti kan sun lubbuun keessaa ba'uu deemtu jee qisqis jee, awoo haajaan numa taate immoo, awoo haajaan numa taate akkuma jee keessaa qala kotte keessaa qala. Ajaa'iba! Silkii keessa haasa'e wanni keessaa moo lafaa achi jira. Aboo, waanuma qaroo jiru tanarra qalbii godhaan jira. فروح jechuun gammachuu jiraafi. Nuti bakka sakaraata keessa jirra, isin isaa silkii bira kuttan. Sakaraata jajjabaa sun. Bakka sakaraataa sanitti namni gariin ni gammadee jira Rabbiin. Bakka jabdu sun jirra nuti. Dhayxe mana asumaatti galte akkatti jiranii. Duuba horii. فروح وريحان jechuun jira. فروح namichi sakaraanitti dhufe sun yoonii fi saabiqoota ta'e, فروح istiraahaa takka jiraaf, raahaa takka harkate. Oguu sakaraataa sun raahaa takka harkatee, qabbana takka harkatee, gaaddisa takka harkatee gagammade jechuudha. فروح gammachuu jiraafi, raahaan jiraafi, وريحان dhihana gaarii, dhihana babal'aa, rizqii babal'oo, jannata bal'aa sanii jiraaf jechuudha. San garsiisan laal bootaa ta'e jedhanii. Dhihana bal'aa ta'ee jiraafi. Warayhaanuni kan amma rizqii haa goonu. Warayhaanun jechuun rizqii gaarii taatee jiraafi. Dhihana gaarii ta'ee jiraafi. Dhihana bal'aa jechuudha. Wajannatu na'iimin jannata qananiitii jiraafi. Ni gammada duuba. Namtichi gizee sun du'arra waan irra jaalatu hin qabu. Gara duniyaa si as deebifna yoo jedhan ish jedhan fedhu. Akkanumatti itti cuute kaa gara bal'oo sunii yogguu jedhaniin dafaa naan deemaa kaayee bakka sun dhaynaa sabuma jedhan. Namichi gizee sun qunnama Rabbii jaalate, Rabbilleen qunnama isaa ni jaalata. Man ahabba liqaa'a Allaahi ahabba Allaahu liqaa'ahu akkasi jedha. Nama qunnama Rabbii jaalate, Rabbiinis qunnamuu isaa ni jaalata. Qunnamtiin ta gizee suniiti jaalalti. Jaalalti jabduun ta gizee saniiti. Waman kariha liqaa'a Allaahi nama qunnama Rabbii jibbe gizee sakaraataa sun kariha Allaahu liqaa'ahu qunnama isaa Rabbilleen ni jibba. Kanuma jibbuu fuudhee kutan. Wajjina warra Rabbi jaalate Rabbi naa godhe. Faroohun raahaa jiraafi warayhaanun dhihana gaarii jiraafi wajannatu naciim jannata qananiitii jiraafi wa ammaa in kaana ammoo yoo tahe min ashaabil yamiin ashaabul yamiin uma yoo ta'e saabiqootaa mi wayi ashaabul yamiin jechuun ummatuma noormaalii kaana Warra salaateenis soommaneetuma zakkaas kannee islaaminnuma qabu, ka ammoo islaaminnaa tana fuulduratti hin deemne, noormaaluma hawaasa bal'aa kana shiibii bal'aa jedhaniin. Wa ammaa in kaana min ashaabil yamiini, ashaabul yamiin yo tahe, warra mazgaba mirgaan fudhatu yoo tahe jechu, darajaa saabiqootaarraa isaantu irraa jala. Saabiqootaan sadarkaa tokkoffaarra jira la. Saabiqoonni warra masgiida ganamuu nama dura dhaqa qara quraana. Ganama jimmataa namuu dura dhaqa masgiida isaan namuu dura jira la. Zabii malee nam tokko kan masgiida dura dhaqe hin jiru. Zabiin ammoo achi bulaa mire. Ka hulaa dhadha'ee masgiida ba'u bane ka jee zabiin hulaa irraa banee dura seenu namuma tokko ka guyyaa jimmataa hunda saabiqa uma jedhaniin sun. Namni kheyrii hundatti akkasii jarjarraan saabiqa jedhaniin. Haaya, wa ammaan kaana min ashaabil yamiin inoo warruma sa'a 5:06 duree masgida guutu kana godhe ka. Normal jechu hawaasuma kaa bal'aa kana ka. Wa ammaa in kaana yoo ta'e min ashaabil yamiini ashaabul yamiin irraa yoo ta'e warra mazgaba mirgaan fudhatu irraa yoo ta'e fasalaamun lakaatu ja'amaani fayuqaalu lahu isaan ja'ama Salaamun laka nagayaan sii tahee jaamaani min ashaabil yamiini haala warra mirgaarraa taateen nagayni Rabbii sirratti haa jiraatuu ja'amaani jechuu yuqaalu lahu fasalaamun laka min ashaabil yamiinitu ja'amaan fasalaamun laka nagaya harkadhu azaabarraa warra mirgaarraa haala taateeni. Akkastu isaan ja'ama. Takkaahuu fasalaamun laka yaa Muhammadoo salaamtaan sii ta'e min ashaabil yamiin warra mirgaarraa salaamtaan sii jiraa barii isaan warra sirra salaammatu suni jechuu ni taha. Wa ammaa in kaana ammoo yoo ta'e namichi du'uu deemu san min almukadhibiina laal sadarkaa sadaffaa seenne amma. Tokkoffaan saabiqoota lammaffaan ashaabul yamiini sadaffaan hoo? وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة أصحاب المشأمة سنة ونصدفات وأما إن كان من المكذبين أما أصحاب المشأمة يته ور ربي رسول كجب سيسن رايته الضالين ور جلة رايته فنزل فرنسين كان جرافي Fanuzulun farinsinkaan jiraafi, qubsumaa diqqisii jiraafi, min hamiimin danfa bishaanii irraa ka taate jiraafi, wa tasliyatu jahiim jahannam seenuu jiraafi, najjina najaa irraa nu haa baasu. Wa ammaa in kaana ammoo yoo ta'e namichi min almukadhibiina warra Rabbii Rasuul kijibsiise irraa yoo ta'e, addaalliina warra jallate irraa yoo ta'e, Fanuzulun min hamiim, fanuzulun qubsumaa diggisii jiraafi, farinsinkaan jiraafi, min hamiimin danfa bishaanii irraa kan tahe jechu. Wanni isaan keeysummeeysan jahannamuma jechu bar. Warri jannataa biffeen wanni isaaniin keeysummeeysan midhaan jannataati. Biffee, biffee isaanii qopheeysan. Biffeen ammoo warra azaabaa ibidduma jahannami jee Rabbiin. Farinsinqaa jechuun biffee jechuun wanni namaa qoqopheessan wanni namaan keessummeessan jechee. Kaan yogguu ol seene nyaatamee maal feete nyaataa itti luguutu. Kaan yogguu ol seene fanuzulun min hamiim qoricha isaa qotan jechuu barri. Fanuzulun min hamiim. Qubsumaa jiraa fi danfa bishaanii irraa kan tahe mana hidhaa ka orma si orihee ka balaan si qaqqaban. Hidha yoggoo si ol darban bar dura hidhaa mana hidhaa si ol darbinaan ni xiqqeeffamtaa bar dura si xiqqeessanii fidi shaamaa fidi shaamaa kanni shaamaa jedhaniituma kan waan shaamaan sun ta'e ol hin beeku. Fidi shaamaa fidi shaamaa kun si qaqqabalee fidi shaamaa fidi shaamaa fidi shaamaa sin jedhan si rifachiisanii bar. Rifatta xiqqeenyaa jira mana hidhaatu maalayyaa jahannami. Fanuzulun min hamiim fareensinkaa fidi shaamaan achi keessa fanuzulun min hamiim danfa bishaanii qaaqaloo burrusha sibiilaatiin qixaaxa addaatii jira. Fanuzulun min hamiim danfa bishaanii irraa fareensinkaan jirtiif jechuudha. Shaamaa beektani? Fidi shaamaa hin beektani? Rabbi isin hin barsiisinu. Achi Rabbi isin hin geessin jechuu kiyyaa. Nama achi dhaqee bara kaa nama jedhu hin beeku. Takkaan agarree miti? Maal dhageeffamee takkaan agarree? Hidhamtee takkaan agarree? Nama hidhamee argee beeka kaa shaama. Fidi shaama, fidi shaama, fidi shaama. Booyee kakaan irraa eegaa achi fiigaa achi yotte du'a du'a situma. Hoodha ni kan naan dhiisaa maali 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 uummataan jette. Qarshii 100 masin jedhe. Waan shaamaa ittiin bitatanii achi qabsiisan mana hidhaatti qabsiisan. Haariyaa Hussein kanarraa guuran isaanis. Amxaa shaama. Willaaj. Leebaa willaaj. Isa qabalan. Jajjabaa hundaa jira. Hidhamtoota mana asirraa fudhatu. Amma faa qaalaa hundaaf dubaa shaamaan sun waa hundaa qaalaa. Benziilillee ni qaalaa. Benziila qaalaa miti. Shaamaan sunillee ni qaalaa itti keessatti. 500 jaasirraa fuudhuun ala. Jajjabaa. Hamtuu bar. Xiqqeenya qabdi. Najjinaadha. Hidhaa addunyaa akhiraa Rabbi nurraa haa qabu. Hidhaa addunyaa akhiraa nurraa haa qabu. Fanuzulun farinsinkaa jiraan min hamiimin danfa bishaan irraa kataate. Watasliyatu jahiim jahannam seenuu jiraafi. Inna haadhaa qur'aanni kuni lahu inni haqqul yaqiin dhugaa dhugaa ta'e jechuudha. Lahu haqqul yaqiin dhugaa akkaan dhugaati dhugaa shakkii hin qabnee bar jechuudha. Lahu inni haqqul yaqiini haqqul yaqiini dhugaa akkaan dhugaati ka shakkii hin qabne ka shakkii hin qabne mawsuufa gara sifaa irkisuu jedhanii. Mawsuufa gara sifaa irkisuma garuma sifa isaa irkisee lahuwa haqqul yaqiin dhugaa akkaan dhugaati quraanni sun jechuudha. Fasabbih qulqulleessi bismi rabbika alcaziim sifa rabbii keetii guddaa kate. Fasabbih qulqulleessi bismi rabbika alcaziim maqaa rabbii keetii guddaa katee qulqulleessi. Bismi rabbika maqaa rabbii keetii alcaziimi maqaan rabbii sunuu guddaa kan ta'e jechuudha. Namaan hin yaamamu, namaan hin wassafamu, namaan hin dubbatamu. Maqaa rabbii qulqulleessi namaan yaamurra. Takkaa'u zaata rabbii keetii qulqulleessi waan isaan hin malle hundarra shirkiirraa shariikarraa qulqulleessi jechuudha. Fasabbih bismi rabbika alcaziim jechuun gaafa buute ijcaluuhaa fi rukuu'ikum jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ijcaluuhaa isii tana godhaa rukuu'a keessan keessatti. Subhaana rabbi alcaziim jaa jechuu rukuu'a keessatti. Allahu akbar jilba qabatte. Subhaana rabbi alcaziim ammi sun waajibi. Wabihamdii itti deemuun sunnaadha. Subhaana rabbi alcaziim taraa takka jechuun waajibi, lamatti deebi'uun sunnaadha. Wabihamdii itti guutuulleen sunnaadha. Subhaana rabbi alcaziim sami'a Allahu liman hamidah ni ta'a. Subhaana rabbi alcaziim, subhaana rabbi alcaziim, subhaana rabbi alcaziim taraa sadi jettee sami'a Allahu liman hamidah yoo jette irra gaarii sadi jechuudha tara sadi. Ijcaluuhaa fi rukuu'ikum rukuu'a keessan keessa qara'aahi. ولما نزل القبر قوله تعالى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى جتشون قافبوته اجعلوها في سجودكم جنبي أما سجود خيسا كيسا قداهي سجود خيسا تأدرب الله أكبر جاء سبحان ربي الأعلى جاء سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى ترى سدي جتشو قاري ترى تكيشو واجباتا سدي قوتون سنة وبها سبحان ربي الأعلى واجباتا وبحمده تيدون سنة جتشلا سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده جتشون سنة. Subhaana rabbiyal a'laa hammi jedhan sun ammoo waajiba, dhiisuun ta'u kaa salaata. Irraanfiin yoo dhiifte sujuudu sahwiin qophaa'a. Irraanfiin malee yoo dhiifte beekaa salaata bada. Tanaafuu subhaana rabbiyal a'laa subhaana rabbiyal a'laa sujuuda keessa ja'a. Yoo feetee subhaanaka Allahumma rabbanaa wa bihamdika astaghfiruka wa atuubu ilayka tan nabiin jee san saniis bakkarraa buuti walirraa bakka buuti imma lameen tun. Subhaana rabbiyal a'laa subhaanaka Allahumma rabbanaa wa bihamdika Allahumma ighfirli lameenuu walirraa bakka buuti. Allahu akbar hogga sujuudte subhaana rabbiyal a'laa Allahu akbar rabbi ighfirli amma suma waajibni sunis rabbi ighfirli Allahu akbar sujuuda lammeessaa deebite. Rabbi ighfirli amma itti sun xumaaninaan teeyse gaa yaa Rabbi naa araarami waajibaanni amma sun Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'aafini wa'fu anni jettee oofuun sunnuma jennaan waajibnisi Rabbi ighfirli Allahu akbar sujuud subhaana rabbiyal a'laa Allahu akbar ol kaate ammas. Akkasi. Fasabbih bismi rabbikal aziimi, Zaata Rabbii kee ka guddaa ka ta'e san, zaata isaa sun qulqulleeysi, waan isaan hin malle hundarraa, shirkii, sharrii hunda, shirkii fi wasakha hundarraa, ilmoo qabaaturraa, jaartii qabayachuurraa qulqulleeysi jedhe. Subhaanallahi wa bihamdihi jenne boo. Subhaana rabbiyal a'laa jedha. Subhaana rabbiyal a'laa. Hogguu qulqulleeysaa jee bara guusuma qulqulleeysani. Subhaana rabbiyal a'laa Rabbiin keenya qulqullaa'e warra qur'aana dalagu Rabbi nu haa godhu warra qur'aana jala deemu Rabbi nu haa godhu warra qur'aanaan milkaa'u Rabbi nu haa godhu warra baree barsiisu Rabbi isin haa godhu warra keenya bahu Rabbi darasaa keenya baatu Rabbi isin haa godhu warra keenya bahu Rabbi isin haa godhu fillee Rabbi haa ida'u Isumaa Rabbi nu haa dabalu Aamiin Aamiin yeroo isaallee nurraa haa qabu waan arguu dhaga'uu hin tolle kan namaa isaa hin tolle Rabbi nurraa haa qabu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.